kootii abbaa manaa koo kataatu naa'u maal godharee akka garaa ta'aaree marqaan galaa ta'aaree. Maaf nu biraaftee? Intala maatiin garanaa nyaatte jennaani galatoomii jechuun illee. Dhugaa. Malee natti fakkaatu kan galata qofaan natti fakkaatu kan achitti kan akkas tursiise. Mee dhangaatu galata qofaan ta'u. Ati waan sirriin dubbattee beekta duraan iyyuu. Oduu kee diriirsu malee. Waa'ee hundi sitti fakkaatu waa'ee kan biraatti. Maalumaafuu wal lolina. Maal seetan? Diiftuun gaafa baatu karaa ittiin baatee karaa ittiin galtu deebitee galtu beekti. Otoo kanaan beektu taateeti diiftuu wallaaltuu jennee waamnaan ture. Akkas jennee siqoosna ture. Maalumaafuu ana kan na gube waan biraa isin wanti dubbachaa jirtan waan biraa. Kanaaf wal lolina kottaa magaalaa manaa deemna. Maalumaafuu jechoon ati amma dubbatte wal xaxaadha. Waan nu qeeqanitti fakkaata. Siqura sirraa siiqanii si ilaalutu bareedanitti fakkaata. Nu qeeqite jette ollaan bultee beeka akkatti bulee abbaatu beeka jechenna Oromoo. Maalumaafuu ana waan na gube keessa koo na waadee waan hin qabu akka ammeenyaatti fudhatee na laanna adaraa keessan. Ati iyyuu immoo keessattuu obboleettii koo akkasumatti akka ilaaltu barbaadu. Guyyaan si argee kaasee obboleettii kee ta'uuf yaala hin beeku. Otoo akka garaa kootiitii abbaa manaa koo akka taatu naa'u maal godharee akka garaa ta'aaree marqaan galaa ta'aaree jedhee geeraree eebbisaa addunyaa boolla isaa daadhinaa guutu. Maalumaafuu ati obboleettii koo jedhii keessa keetti qabadhu. Ani immoo abbaa manaa koo jedheen qabadha. Akkasiin jireenyatti fufna. Gaatu koo? Ooko. Maal taate? Galaana yaadaatti tokko gadi deebitee dhufaar ta'u. Nagaadha miti? Nagaadha. Qabdamu? Nagaadha. Waan keessa naaf hin galle garuu galaana beelaa jira kottaa gara kana galla kottaa. Dhugaa keessan kottaa amma deeminiyye nyaata isin eebbita. Yaa Waaqa koo utuu jireenya koo kan argitu maaf cal jirta? Atis akkuma nama kaanii garaanatti jabaatte jechuudha. Maalan sin mararu? Maal si godhu? Maal inni dhageessuuti? Manaan bayyinii siin jennaan? Gurbaa maatii maal gochaa turte? Maal si faana qaba? Natti mu dandeessaati? Ilaa buleessa koo nama nu dhiisuus dandeessa. Gurbaa kanaa wajjin uummata koo wal irraa qabnu asumatti an arge. Garuu maal? Amoo na dhaggeeffadhu. Mucaa tokkotu utuu mana barumsaa dhagalaa jiru karaa irratti kute achumaan hin gargaare kanaa dhina galateeffachuudhaaf. Akkas taanaa rakkoo hin qabu. Garuu wanta ammatti dubbataa jirtu soba ta'eennaan na amani sila ganaman si godhu. Kottuun galaafa. Yaa Waaqa koo utuu jireenya koo kan argitu maaf cal jetta? Atis akkuma nama kaanii garaanatti jabaatte jechuudha. Maalan sin mararu? Kanan gaarummaa ooleef ammeenyaa natti dhufee na lola. Galata kee yaa Waaqa. Yaa Waaqa koo hanga yoomii tana akkasitti fufa garuu akkan jaaladhutti mee waan fedhe yoo jedhe yoo na jibbis na jibbu. Maa akkamiin godhu? Maal naaf fayyadhaa ta'a rabbi? Maaliif furmaanni koo? Hanga yoomitti akka Harkaan kenneen hin dabartee guyyaan hin dabartee guyyaan amanaan deessee agaraan deessaa harkaan kenneen hin dabartee guyyaan hin dabartee guyyaan qofaan ta'uu mul'isu guyyaan ayaan gaatu ayooliifan qofaatti nakatan akka uffata miiccamee tasitti nakayanii deeman hin dabartee guyyaan hin dabartee guyyaan hin dabartee guyyaan hin dabartee guyyaan harkaan kenneen hin dabartee guyyaan. Dabartee guyyaan akkam nagaadhaa jirtaa akkam nagaadhaa kophaa kottas taa'ee hangaatuunis oliifanis na dhiisanii deeman akka uffata miiccamee tayaa sitti taa'ee hangaatuun eessa deemte? maatii fudhatanii deeman eeguu hangaatuun dhiiraa ta'ee taate nan barbaada. Maal rakkoo qabanii? Anis isin jaalladhe dhugaa dubbachuuf jaalala isin gidduu jiru argee jechuudha. Furtu isa waliin hin gaddasitti dubbata sana ittiin qabamne. Inni afaan isaatti dubbata malee keessa isaa godhu. Dhugaa dubbachuudhaaf ittiin qabamne. Maaliif seeri? Namni afaan isaatiin waa dubbatu garaan isaa miidhee qaba. Anis nama akkasiin of biraa qabu.
Waan ta'eef ammas kan jiru. Dhiisni seenaan isaa dheeraadha. Guyyaa biraas taphachiisa.